Haadha miidhuun deeyniidha. Fakkeenyaaf maallaqa tokko liqii gaafa kennitu liqiin siif gala. Haadha tee gaafa miituus liqiidhaa siif galti. Abbaa kee gaafa miituus liqiidhaa siif gala. Naannoo magaalaa tanaatitti seenaa gabaabaa tokko ka dalagameen gurra keessan hin gee kutubaarra keenya irraa hafuura nu fudhachiisa. Naannoo magaalaa kanaatti nama haati isaa galgalaa ganama tumamtu Galgalaa ganama takkaa ijji isii qortee hin beektu maal jettan ummata keenya. Haati guyyuu tumamti. Gaaf garii dhiigni isiitii fi imimmaan isii waliin laaqama duba haadha tana. Guyyaa tokko abbatti hidha himattee dadhabdee abbaan osoo himannaa isii deebisaan kanneen akhiraa deeme. Yoom tana qofa Namatti himattu dhabdeeti gosa wali yaamtee himatte. Namayyuu Rabbiin hadaranii dadhaban mucaa kanarraa. Waraana namaatti erganii dadhaban. Hoggu dadhaban rahmaan waraana isaa ergee quba qabaadhu. Halkan sa'aa 8tti hulaan itti dhadhawamte. Hoggu eenyu jee hulaa banu waraabeessi lakkooysi isaan beekamne mana isaan wal fixee maal jettan? Waraabeessi lakkooysi isaan beekamne kana haati manaa iyyite inni iyyee foon gurbaa kanaan nyaatu kuteetuma darbuu malee hatta al'aana lubbuun jira maal jettan ummata keenya. Biitti guutuun buqqaatee akka nama gartee gudda qaban namarraa wali fiiguu bineensi kun akkasii ummata keessa gurba fiiga. Foon isaa hunda ciree gurbaa mana haakimaa geessanii yoot faanaa kana ashaganii baatii takkaa ol hawaasni gandaa ilmaan isaatiif hunda ni fixa jedhanii waardiyaa mana godhanii maal jettan ummata keenya. Booda haadha isaa dhiifama gaafatee lammii haadhaaf kadhatte sanillee dhiifama gaafatee haaliinni waraana isaa buqqisee maal jettan ummata keenya. Laal dalagaa rabbi. Gaafa ati gartee dullattiin tun humna hin qabu jettee roorriste. Gaafa ati lammii dhage'uu didde. Gaafa ati namni humna kan qabu kan isiirraa na qabu hin jiru jette. Rahmaan waraana isaa si ergaa quba qabaadhu.